dammaqaa amantaadhaan dhaabbadha. Ergaa Phaawulos saba Qorontos duraa boqonnaa 16 lakkoofsa 13. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa biyya keessaaf biyya alaa kan jirtaniif kan jiraattan. Kun sagantaa keenya qophii addaa eegduu amantaati. Kabajamoo abbaa keenyaa Malaaka Gannat Qomoos Abbaa Walda Gabri'eel biyya lallabaa godina Wallagga Bahaatti hojii gaggeessaa kabajamoo Diyaaqoon Biniyaam Tsaggaa'ee biyya lallabaa godina Wallagga Bahaatti barreessaa olaanaa kabajamoo abbaa keenyaa Qomoos Malaaka Tsahaay Abbaa Walda Gabri'eel Xilahuun bulchaa mana kiristaanaa Gannata Iyesuus Naqamtee kabajamtoota abbootii keenya gaggeessitoota mana kiristaanaa kan dabrii hundumaa kan gadaama yookaan kawaala Uraayil Saamu'eel Zawaallebbaa kabajamtoota akka godina Wallagga Bahaatti aanaalee garaagaraa irraa kan dhuftan gaggeessitoota lubummaa aanaalee hundumaa abbootiin koo lubootaa tajaajilaaf kan ariifattan diyaaqonootaa keessummoota keenya dhiyoo fagoorraa kan dhuftan nagaa waaqayyootiin akkam bultanii akkamiin yoo nageessanii maqaan waaqayyoo abbaa keenyaa bara baraaf kan eebbifame kan galateeffame nuuf haa ta'u. Adda hin baatu haati waaqayyoo haadha keenya harmee keenya qulqulleettiin Dubroo Maariyaam uumamtoota oliitti uumaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gaditti maqaan ishee kan eebbifame kan galateeffame nuuf haa ta'u. Qajeelonni duuka bu'oonni gooftaa ergamoonni waaqayyoo akkuma kennaa isaaniitiin kan waaqayyoo isaaniin eebbisee qulqulleessee galanni eebbi isaaniif haa ta'u. Maqaan isaanii kan eebbifame haa ta'u. Baga waaqayyoo guyyaa kanaan hunduma keenya fayyaaf nagaa nuu kennee baga ittiin nu ga'e. Natti aansee faarfattoonni dilbataa kan Gannata Iyesuusii Naqamtee faaruu nu dhiyeessu waliin waaqa keenya haa galateeffannu haa faarfannu. Together
ibidda waaqummaa garaa isheetti baattee bishaan jireenyaa fi nyaata jireenyaa kan nuuf argamsiiste haati keenya dubaroo Maariyaam ba'a biiftuutii hangalixa biiftuutti maqaan ishee kan galatameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Kanan ittiin boonu eenyuree gooftaa koo malee isa cubbuu kootiif jedhee fannoo gubbaa olee jecha wal duukaa faarfanna. Kanan ittiin boonu eenyuree gooftaa koo malee isa cubbuu kootiif jedhee fannoo gubbaa olee jireenya koo na booji'ee guddaa jaalallisaa gammadee isa faarsuudhaan galatan dhiyeessaa. Kanaan ittiin boonu eenyuree gooftaa koo malee isa cubbuu kootiif jedhee fannoo gubbaa olee jireenya koo na booji'ee guddaa jaalallisaa gammadee isa faarsuudhaan galatan dhiyeessaa. Takka kufee takka ka'ee fannoo jiidhaa baatee imimmaan saadhaan galaasee naaf jedhee dhiphatee garaa kootu na raafama waa'ee jaalala isaa anaaf jedhee dhangalaasee qulqulluu dhiiga isaa. Kanan waaqessu eenyuree gooftaa koo malee isa cubbuu kootiif jedhee fannoo gubbaa olee jireenya koo na booji'ee guddaa jaalallisaa malee isa faarsuudhaan galatan dhiyeessaa. Karaan yoorratti gooftaa qullaa fannisanii cinaacha isaa waraanuudhaan itti geessanii jechumatu natti irrata waa isaa ibsuufi jaalalata minaaf qaba gooftaan koo Yesuusi. Kanan waaqessu eenyuree gooftaa koo malee isa cubbuu kootiif jedhee fannoo gubbaa olee jireenya koo na booji'ee guddaa jaalallisaa gammadee isa faarsuudhaan. Isa malee maalan qabaa fira lubbootii anaaf jedheetu dhiphate akka cubbamaatti jaalala isaa mul'isuudhaaf fannoo irratti ol ba'ee mootichi hundumaa danda'u waa'ee kootiif du'ee. Kanan waaqessu eenyuree gooftaa koo malee isa cubbuu kootiif jedhee fannoo gubbaa olee jireenya koo na booji'ee guddaa jaalallisaa isa faarsuudhaan galatan dhiyeessaa. Gooftaan koo du'a jalaati na baasee bilisaa anis gammadeen faarfadha qulqulluu maqaasaa. Doorsisi kee lafa tafe egaa yaadina koo qabeenyaa sana godhate fayyisee lubbuu koo. Kanaan lallabu eenyuree gooftaa koo malee isa cubbuu kootiif jedhee fannoo gubbaa olee jireenya koo na booji'ee guddaa jaalallisaa gammadee isa faarsuudhaan galatan dhiyeessaa. Gooftaan koo du'a jalaati na baasee bilisaa sichis gammadeen faarfadha qulqulluu maqaasaa. Doorsisi kee lafa tafe egaa yaadina koo qabeenyaa sana godhate fayyisee lubbuu koo. Kanaan ittiin boonu eenyuree gooftaa koo malee isa cubbuu kootiif jedhee fannoo gubbaa olee jireenya koo na booji'ee guddaa jaalallisaa gammadee isa faarsuudhaan
ትፈራለች ነፍሴ የሲኦልን እሳት ትፈራለች ነፍሴ አንተ ዋድናት አምላከ ሙሴ የሲኦልን እሳት ትፈራለች ነፍሴ እሳት ትፈራለች ነፍሴ አንተ ዋድናት አምላከ ሙሴ አባ ፊልማ አፉራ ቁልቁሉ ስላሴ አባ ፊልማ አፉራ ቁልቁሉ ስላሴ አቤድ ሲኦል ልቡ ጎያደሴ አቤድ ሲኦል ልቡ ጎያደሴ አትና ፈይሲ የዋቀ ሙሴ እዬ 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 አቤድ ሲኦል ልቡ ጎያደሴ አቤድ ሲኦል ልቡ ጎያደሴ አትና ፈይሲ የዋቀ ሙሴ akka fedhaaf jaalala waaqayyootti daqiiqaa muraasaaf dubbii sagalee waaqayyoo ni baranna. እግዚአብሔር ይነግሮሙ ለሕዝቡ በመጽሐፍ ጀዳ ቁልቁልች ዳዊት ዋቀዮ ሰበ ኢሳት ኪታባንስ ኒ ዱበታ ጀዳ ዱቢ ዋቀዮ ከለቲ ቶኮ ቆፋ ሚቲ ከለቲ አዳዳቲን ሰበሳ ኒ በርሲሳ ኒ ጎርሳ ኒ በርሲሳ አማማቲስ ዋቀዮ ሄዱዳ ኑ በርሲሴ ኑ ጎርሴ ዮናን ኑ ገኤ ገለኒ መቃ ኢሳት ይፋተው jireenya keenya boriitiifis immoo amma waaqayyoon nu gorsa amma waaqayyoon nu barsiisa hundumti keenyu yaadaan sagalee isaa waliin haa taanu kan jedhu kun ergaa koo isa duraati waaqayyo hafuura qulqulluu hunduma keenya nu haa gargaaru dhugaa biti malee hin gurguriini mee anaa wajjin jedhame dhugaa biti malee hin gurguriin kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 23 lakkoofsa 23 irratti sagalee waaqayyoo barreeffamee jirudha. dhugaa biti malee hin gurguriini. mata duree kanaan daqiiqaa muraasaaf waliin turra. waaqayyo qalbii gaarii hunduma keenyaaf nuuf haa laatu. yaada gaarii waaqayyo hunduma keenyaaf nuuf haa laatu. dubbii sagalee isaatii kana dhaggeeffannee lubbuu keenyaaf akka eebbatti argannu foon keenyaanis immoo lafarratti akka eebbatti argannu fedhaaf jaalala waaqayyoo nuuf haa ta'u. dhugaa biti malee hin gurguriini jechi kun akkuman ammaan dura dubbadhetti kan barreeffamee jiru kitaaba fakkeenyaa irrattidha. kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 23 lakkoofsa 23 dhugaadhaaf gatii itti baasi malee hin gurguratiini. gatii itti baasuu qabda. gatiidhaan bituu qabda. biti malee atis hin gurguriini jedheetu sagalee waaqayyoo kun nu gorsaa jechaadha. bituu jechuun maal jechuudha? maallaqa ofii, horii ofii, dafqa ofiitiin isa argatan sana itti baasanii, itti kaffalanii, kan ofii godhatanii oolfachuu jechuudha bituu jechuudha. amma dhugaan suuqii isa kamirraa bitamaa? amma dhugaan gabaa isa kam keessaati argama? qarshiidhaan yeroo jennu waan qarshiidhaan bitamu jechuu miti. itti dhama'ii, gatii itti baasi, itti dafqi. beela'uunis yoo jiraate itti beela'i, rakkachuunis yoo jiraate itti rakkadhu. dhugaa faana rakkadhuuti dhugaa oolfadhu, dhugaa kan kee godhadhu, itti dhama'ii, itti dafqi jechuudha biti jechuudha. hin gurguriin dabarsite. garuu dhugaan eenyudha? dhugaan eenyu akka ta'e immoo baruun barbaachisaadha jechaadha. mee nan isiniif dubbisaa wangeela Yohaannis qulqulluu boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti akkanaan barreeffame. ani daandiidhas dhugaadhas jireenyadhas jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos galanni maqaa isaatiif haa ta'u. dhugaan waaqadha. dhugaan waaqadha. dhugaa gurgurachuu jechuun maal jechuudha? isinumti hiikaa. dhugaa gurgurachuu jechuun dhugaan erga waaqa ta'ee dhugaa gurgurachuu jechuun immoo maal akka ta'e hiikaa isaa hundumti keenyu ni beekna jechaadha. dhugaan waaqadha.
namni dhugaa hojjetu, namni dhugaadhaaf bulu, namni dhugaa dubbatu, jireenya isaa hundumtu dhugaadhaan kan faayame namni akkasii kun nama waaqayyoodhaaf abboomame, nama waaqayyoodhaaf bule jechuudha. Nama akkasii waaqayyoon waa taasisu. Arraba keenya waaqayyoo dhugaa nuuf haa dubbachiisu. Gurra keenya waaqayyoo dhugaa nuuf haa dhageessisu. Gurri keenya dhugaadhaaf akka booji'amu, arrabni keenyas dhugaadhaaf akka booji'amu waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Tajaajilli keenyas dhugaadhaan kan faayame akka ta'uudhaaf waaqayyo hafuurri qulqulluu hunduma keenya nu haa gargaaru. Kanaaf daandiin dhugaanis jireenyis anadhaa jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhugaan waaqadha jecha. Kanaafuu kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 23 lakkoofsa 23 irratti maal jennee kaane dhugaa biti maree hin gurguriini. Gatii itti kaffali, itti dhama'i, dhugaa faana dhaabbadhu, dhugaa faana jiraadhu, dhugaa dubbadhu. Amma namni dhugaa faana dhaabbatu lakkoofsaan xiqqoo ta'uu danda'a. Garuu dhugaan waaqadha waan ta'eedhaaf dhugaa faana dhaabbachuun immoo waanuma filannoo tokko hin qabneedha. Nama fayyuu barbaaduuf, nama eebba barbaaduuf, nama jireenya bara baraa barbaaduuf dhugaan waan filannoo hin qabneedha jecha. Namoota dhugaadhaan deddeebi'an waaqayyoon ni jaalata. Waaqayyo kan barbaadu namoota dhugaadhaaf bitamanidha. Dabaleen hin jedha waaqayyo dhugaadhaaf akka jiraannu hunduma keenya nu haa gargaaru. Akkana jedha sagalee waaqayyoo ergaa qulqulluu Yohaannis isa sadaffaa boqonnaa 1 lakkoofsa 8 irraa egaa dhugaa faana waliin hojjechuu qabnaa. Maal faana hojjechuu qabnaa? Dhugaa faana. Dhugaa faana tarkaanfachuu qabnaa. Dhugaa faana fuulduratti adeemuu qabna. Dhugaadhaan jiraachuu qabna. Dhugaadhaaf hojjechuu qabna. Erga dhamaane dhamaatiin keenya dhugaadhaaf haa ta'u. Kan eebba nama argamsiisu sanadha waan ta'eedhaaf jecha. Tajaajilli keenyas dhugaadhaan haa ta'u. Tajaajilli dhugaadhaan hin faayamne fuuldura waaqayyootti fudhatama hin qabu waan ta'eedhaaf. Kanaafuu tajaajilli keenya maaliin kan faayame haa ta'u? Dhugaadhaan kan miidhage, dhugaadhaan kan bareede, dhugaadhaan kan faayame haa ta'u. Dhugaa faana hojjedhaa. Tokkoffaa maannoo sadaffaa Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 8 irraa egaa dhugaa faana hojjechuu qabna. Hojii hojjechaa jirra. Eeyyen namoonni baay'een keessanis hojjechaa jirtu. Tajaajila hafuuraa jecha. Tajaajilli keenya egaa maal waliin ta'uu qaba? Dhugaadhaan waliin ta'uu qaba. Amma yaaduma mataa kootiin isinitti maa jiraniti dubbii sagalee waaqayyoo irratti barreeffamee jiru. Kitaaba qulqulluu irratti dhugaa barreeffamee jiruun isinitti maa jira. Namni dhugaa jaalatu gurra isaa banee dhaggeeffata. Namni dhugaadhaan jiraachuu barbaadu dhugaadhumtu maalinni jedhee sirriitti dhaggeeffata waan ta'eedhaaf haala kanaatiin hundumti keenyuu waan waaqayyoon itti makanaa dhaggeeffannuun jedha. Dhugaadhaa faana dhugaadhaa wajjin dhaabbachuu, dhugaadhaa wajjin hojjechuu, dhugaadhaa wajjin adeemuudhaa qabna jedhee qulqullichi Yohaannis inni wangeela barreesse, inni ergaa barreesse, inni mul'ata Yohaannis barreesse kun haala kanaatiin nu gorse. Sagalee waaqayyoo kanaaf ameen jedhanii bitamuun eebbadha. Waaqayyoo nama eebbaan waa taasisu. Ergaa wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 32 dhugaani birmadummaa isin baasaa, dhugaani bilisummaa isin baasaa jedha. Mee irra deebi'aa natti himaa maalan jedhee dhugaan bilisummaa isin baasaa. Amma waan mana irratti beekamaa jenna inni dhiphanna nageenya namaaf hin laatu sobni keessi isaas sobadha waan ta'eedhaaf. Dhugaan garuu waltajjii kamirrattu yoo dubbatanillee waan nama hin qaanessine waan namallee yaasisne waan ta'eedhaaf dhugaan bilisummaa namaa laata. Dhugaan birmadummaa nama baasa. Dhugaan iddoo isheen hanqattu. Har'a namoonni baay'ee dhugaa awwaaluu danda'u. Isa dhugaa waaqayyoon isiniin jedha dhugaan garuu awwaalamtee naftu hinuma awwaala ishee diigdee kaati. Gaafa awwaala ishee diigdee kaate warreen ishee awwaalaniif wayyoo, warreen awwaala ishee eeganiif wayyoo. Dhugaan lafa awwaalamteetti naftu waan ta'eedhaaf jecha. Lammaffaa Qorontos boqonnaa 13 lakkoofsa 8 irraa dhugaadhaaf malee dhugaarratti waan itti dabaluu hin qabnu. Dhugaarratti waan itti goonuu hin qabnu. Dhugaa dubbachuudhaaf hela dhugaan meekaappiin barbaaddu, dhugaan chaappistikiin barbaaddu miidhaginaaf, dhugaan hiumaan hiriin barbaaddu, dhugaan dibata qibaatii adda addaan barbaaddu ufii ishee yoo cululuqxee bareeddi waan ta'eedhaaf jecha. Warreen dhugaa faana dhaabbatan utoon dibatiin nu cululaqu jedha. Warreen dhugaa faana dhaabbatan utoo uffatiin illee irraa miidhagaa, irraa bareeda. Warreen dhugaadhaaf
booji'amanii dhugaadhaaf jiraachaa turan. Abbootii keenya baay'ee isaanii ni argina. Kitaaba qulqulluu keessattis namoonni baay'ee lafarra harkifamaa, lafarra goototamaa, uffanni isaanii awwaara ta'e, uffanni isaaniiyyuu irraa ba'e, akkanuma ta'aniyyuu abbootiin keenya durii ni miidhagu turan. Maaliin miidhagu? Dhugaa faana waan dhaabbataniidhaaf. Tajaajilli isaanii dhugaadhaan waan miidhageedhaaf. Kanaafuu dhugaan meekaappii garaa hin barbaadu. Achi dibuu as dibuun ishee hin barbaachisu. Garamittuu yoo garagalchine dhugaan dhugaadhumadha. Waaqayyo dhugaadhaaf nu haa jiraachisu. Dhugaas nu haa dubbachiisu. Waaqni dhugaa jaalatu dhugaadhaaf jiraannee dhugaadhaan isa tajaajille dhaaltuun mootummaa isaa akka taanu Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Kabajamtoota maatii Waaqayyo yeroo ammaa kanatti dhugaan qophaa ishee hafaa jirti. Hundumtuun soba faana hiriiree jira. Matuma koo dabalatee baay'een keenya sobaaf booji'amneetu garuma sobaattidha gurri keenya kan dhaggeeffatu. Garuma sobaattidha ijji keenya kan ilaalu. Keessi keenya sobumaan booji'amee jira. Takkaan otoo hin beekin gara biraatiin utuma beeknuyyuu sobaadhaaf ni hojjanna taanaan dhumni keenyas badiidhumadha. Sobni nama salphisa jiran. Har'aaf ulfina argachuu dandeenya sobaan. Kanaan dura isinitti mee ammas dabaleen isinitti akka yaadattaniidhaaf jecha. Kuni masqalii yookaan fannoodha jecha. Amma kuni dhugaan akkam akka inni injifatu isinitti muudhaa. Kuni fannoo moo fannoo miti? Sagalee tokkoon natti himaa. Fannoo moo fannoo miti? Fannoodha. Amma waan ta'eedhaaf kuni fannoo mitiin jedha. Fannoo miti jechuun koo dhugaa moo sobadha? Dhugaa moo sobadha? Badhaam turu. Soba ta'uun isaa immoo dhugaa moo sobadha? Natti himaa qaba. Soba ta'uun isaa immoo dhugaa moo sobadha? Argitani gaafa dhugaan dhufu hin hollatti sobni. Iddoo ishee illee dhaabbattee muggutuu hin dandeessu. Dhugaan gaafa ka'e jecha. Amma fannoo ta'uu dhiisuun isaa sobadha ture. Soba ta'uun isaa immoo dhugaa ta'e. Humna hin qabdu sobni jecha. Mee dhugaa immoo kaasna. Kun fannoodha. Dhugaa moo sobadha? Dhugaa ta'uun isaa immoo dhugaa moo sobadha? Dhugaan garamitti yoo gaggaragaree dhugaadhuma ilaala. Amma dhumaatti Waaqayyo dhugaa kanaan nu haa jiraachisu. Dhugaadhaaf hojjenna, dhugaadhaaf dhamaana, dhugaadhaaf bu'ii bayii baay'ee keessa dabarra malee dhugaa irratti waan tokkollee waan itti daballu hin qabu. Waan tokkollee waan itti dabalu. Itti dabalamas hin barbaadu. Kanaaf dhugaa biti malee hin gurguriini nuun jedhe gahayyichi yookaan ogummaadhaan kan guutame qulqullichi jechaadha. Gara biraatiin maal jedha? Gaa qulqulluu Yaa'aqoob boqonnaa 3 lakkoofsa 14 gubbaarra maal jedha? Dhugaa irratti hin sobiinaa. Maal irratti? Maaloo irratti jedhe? Maaloo adirraa du'a kunatti ma sagalee Waaqayyoo dhawan ta'eedhaaf qooqa keessan ol kaasaa dubbadha. Dhugaa irratti maaliin godhiina? Dhugaa irratti maaliin godhiina? Dhugaa irratti sobuun Waaqa irratti sobuu jechuudha. Dhugaa irratti duuluun Waaqa irratti duuluu jechuudha. Dhugaa faana dhaabbachuudha yoo sobu. Dhugaa gargaaruudha yoo sobu. Kan dhugaa faana dhaabbatu immoo lakkoofsaan xiqqoo ijji keenya immoo kan ilaalu lakkoofsaan warra danuu ta'an lakkoofsaan warra baay'ee ta'an argina. Kanaafuu cinaa isaanii dhaabbachuu barbaanna. Dhugaan garuu dhugaadhuma waan ta'eedhaaf elaa haadhoo kwaannan sitti hima. Qofaa kee yoo haftellee dhugaa faana hafi bakka. Qulqulluu abbaa keenya qulqulluu Abuna Phexrosin beektu miti? Abuna Phexrosin. Hamma dhumaatti dhugaadhaaf dhaabbatanii kunoo piyaasaa irratti dhugaadhaaf wareegaman. Sana gaafa dubbatan, dhugaa sana gaafa dubbatan akka wareegaman beeku, akka ajjeefaman beeku. Rasaasa matirayyeesiidhaan reebamanii kan isaan addabaabaayii sana irratti lubbuun isaanii foon isaanii irraa adda baatee jechaadha. Har'a fakkeenya guddaa nu ta'aniiti ittiin boonna nuti. Ittiin boonna. Dhugaadhaaf dhaabbachuun akkasidha. Bara hundumtuu gara dhugaatti hin adeemnetti gara dhugaatti adeemanii dhugaa faana dhaabbachuutu fala namaaf ta'a waan ta'eedha. Dhugaa irratti hin sobiinaa jedhe qulqullichi Yaa'aqoob jechaadha. Biyyaafis ta'e unu warreen kan hafuuraa taane tajaajiltoota hafuuraa ijoollota Waaqayyoodhaaf haa turuuti warreen biyya lafaatiifuu kan barbaachisu dhugaa qofaadha. Sobni miidhagina hin ta'u. Sobni nama salphisa gaaf tokko. Lafarratti yoon salphisuu baate yeroo dhufaatii gooftaa waltajjii isaarra gaafa dhaabban gaafa sana nu qaanessa. Gaafa sana nu salphisa. Warreen sobaan deddeebinu jecha. Kanaaf waadaraa keessan keessattuu warreen kan Waaqayyoo taatan taane hundumti keenya hammanuu danda'ametti dhugaadhaaf haa jiraannu. Dhugaadhaaf isaa dubbannu bakka. Iddoo sirriin taanetti immoo waliin taane sirreessuudhaa qabna. Iddoo gaarii ta'etti immoo gargaaruudhaa qabna. Iyyaasuun jechaadha. Saboota Waaqayyoo sana qabateetu duulatti achi bahee ture, waraanatti achi bahee ture.
Gaafa kana ta'u Museen immoo isaaniif kadhata. Museen immoo isaaniif kadhata. Diinarra akka aananiidhaaf, diinarra akka oolaniidhaaf jecha. Kanaafuu Museen harka isaa bal'isee gaafa kadhatuyyuu hin dadhaba guyyaa guutuu. Gaafa harki Musee gadi jedhu Israa'eloonni ni mo'amu jecha. Gaafa Museen harka isaa diriirsu immoo Israa'eloon injifannoon kan isaanii ta'a. Kanaafuu sa'aatii guyyaa guutuu jechaadha harki Musee diriiruudha qaba. Museen immoo dadhabe. Kanaan maaltu haa ta'u obboleessi isaa Aarooniif akkasumas Hoor kan jedhamu jecha bitaan mirgaan dhaabbatanii harka isaa hirkisanii akkasitti qabuutti ka'an. Argitanii gargaarsi akkasidha. Namoota biyyaaf hojjetan bitaan mirgaa harka isaanii qabanii ittumaayyuu jajjabeessuudha. Kan caalu akka tajaajilaniidhaaf, kan caalu akka godhaniidhaaf, mana kiristaanaa keenyaafis biyya keenyaafis gaarii akka hojjetaniidhaaf warreen akka Musee kana gargaaruudhaa qabna. Gargaaruudhaaf immoo garaa qulqulluu, laphee qulqulluu kan qaban kanneen akka Aarooniif kanneen akka Hoor nu barbaachisu jecha. Bitaan mirga dhaabbatanii harka namaa diriirsanii akkasitti harka warreen tajaajilanii kan jabeessan jecha, kan jabeessan. Hin gurraachessinaa. Dhugaan cabbii caalaa bareedduudha, cabbii caalaa adiidhaa addaattee kan mul'attudha. Ishee cabbii caalaa addaattee dhugaa kana hin gurraachessinaa. Dhugaani damma caalaa kan mi'aawudha, hin hadheessinaa. Dhugaani aduu caalaa kan ifuudha, hin dukkaneessinaa. Abboommii Waaqayyoo keessaa inni tokko sobaan ragaa hin bayin. Maal godhiirani? Dhugaa dubbadhu. Dhugaadhaaf qofa dhaabbadhu. Yoo qofaa kee taate hiriyyoonni kee si dhiisanii yoo deeman iyyuu dhugaan si bira jirti taanaan dhugaa sii gale sanaa, dhugaan si bira jirtu sanaa hamma dhumaatti illee wareegamuu qabdaa, dhaabbachuu qabdaa. Kana kan jennu namni lubbuu isaatiin akka fayyina argatuudhaaf, akka Waaqayyo wajjin walitti hin buuneedhaaf. Tajaajilli sobaa Waaqayyo wajjin walitti nama buusa waan ta'eef warreen kan Waaqayyo ta'an dhugaa qabatanii akka adeemaniidhaaf kana jechaa jirti manni kiristaanaa keenya. Anis barachaa jira, isinis barachaa jirtu. Eenyu nu barsiisaa jira? Waaqa keenyaaf galanni haa ta'u. Seera ba'uu boqonnaa 20:16 irratti ati jecha sagalee Waaqayyoo isa uumaa keessanaa sirriitti utoo dhaggeeffattee jedha. Fuuldura isaattis waan gaarii ta'e utoo hojjettee seera isaa hundumaas immoo utoo eegdee warreen saba Gibxi dhukkuba yookaan aayichan isaaniin itti rukuteessuu ture sun sirra hin ga'u. Dha'ichi kamtu sirra hin ga'u jedha. Kanaafuu Waaqayyoodhaan dhaggeeffachuu, abboommii isaatiif jiraachuu, gurra keenya yeroo hundumaa sagalee Waaqayyoo akka dhaggeeffatu gochuun mataa isaatti dhuma irratti eebba ta'uu isaa asirraa argina jecha. Seera ba'uu boqonnaa 15:26 irraa. እንግዲህ እግዚኦ መኑ ያድር ውስተ ጽላሎትከ ወመኑ ያጸልል ውስተ ደብረ መቅደስከ ያ Waaqayyo mootummaa kee tulluu keessa qulqulluu sanarratti yookaan mootummaa kee keessatti jechuudha. Eenyuma jiraatame nama akkamiitu mootummaa kee keessatti jiraata? Sana baruun barbaade jedhee qulqullichi Daawit Waaqayyootiin gaafate. Afurri qulqulluu akkana jedhee deebiseefi faarsaa Daawit faaruu 14:1 kaasaa dubbisa. Yookaan cuftuu keessatti jechaadha. Faaruu 15:1 kaasaati dubbisa. Ela arraba isaatiin soba kan hin dubbanne, hiriyyaa isaa irrattis immoo hammeenya kan hin dalagne, firoottan isaas immoo kan hin arrabsiisne, arraba isaarra wanti heeraa, wanti hamaa, wanti soba ta'e kan hin dhaga'amne, arrabni isaa dhugaadhaaf kan bitame namni akkasii kun mootummaa Waaqayyoo keessatti jiraata jedhe. Mee ililshaatii Waaqayyootiin galateeffadhaa. Kallattiin nuyi itti mootummaa Waaqayyootti gallu bal'aa. Sobumaan nagadaa jirra. Sobumaan jira. Sun nama xureessa gaarii miti. Kiristaanni lafa deemee hunda dhugaadhaanidha kan inni beekamuudhaa qabu. Dhugaa dubbachuudhaan, dhugaadhaaf dhaabbachuudhaanidha kan inni beekamuu qabu jedha. Naaf hamma ammaatti nu wajjin ta'ee Waaqa nu barsiiseef galanni haa ta'u. Akkuma jedhame kana dhugaa biti malee hin gurguriini akkuma nuun jedhee Waaqa sagalee isaatiin nu barsiise eeyyen nutis dhugaa itti dafqinee dhugaa ela meetii fi warqee caalaa bareedaa, meetii fi warqee caalaa gatiin kan itti ba'uu qabudha waan ta'eedhaaf dhugaan maal akka taate barree dhugaadhaa wajjin jiraachuu nurraa eegama. Waaqayyo hamma ammaatti nu wajjin ta'e kan dhugaa nu barsiise galanni maqaa isaatiif haa ta'u. Dhugaa baranne kanaanis akka jiraannuudhaaf tajaajilli keenya warri faarfattan faarfannaan keessan dhugaan haa ta'u, warri qaddastan qiddaaseen keessan dhugaan haa ta'u, warri tajaajiltan kennaa adda addaa laachuudhaan kan tajaajiltan tajaajilli keessan dhugaadhaan haa ta'u, kiristaanonni kiristaanummaan keessan dhugaadhaan haa ta'u. Kallattii garaa garaatiin mana Waaqayyoo deeggarra warri jettan adaraa Waaqayyoo tajaajilli keessan hundumtuu dhugaadhaan haa ta'u.
waaqayyo dhugaan waa dubbachiisu dhugaadhaan waa jiraachisu isa baranne kana qalbii keenya keessa nuuf bulchee firii 30 60 100 naqanne altu mootummaa isaa akka taanuuf gargaarsi waaqayyo kadhannaan haadha keenya qulqulleetti giiftii dubaroo maariyaam eegumsi ergamoota eebbi abbootii keenya qulqulloota har'as boris bara baraan hunduma keenya wajjin haa ta'u galanni waaqaaf haa ta'u ስብሐት ለእግዚአብሔር
caamsaa 29 bara Araaraa 2013 kabajamoo Malaaka Gannat Abbaa Walda Gabriel Abbaba hojii gaggeessaa olaanaa kutaa lallabaa Wallagga Bahaa kabajamtoota hojjettoota kutaalee hojii kutaa lallabichaa kabajamtoota bakka bu'oota waajjira mootummaa akkasumas abbootii gadaa waamichi isiniif taasifame kabajamtoota bulchitoota koreewwan sabakaa luboota barsiisota diyaaqonoota dargaggootaaf shamarran manneen barnoota sanbataa kawaala miskaaba ቅዱሳን ኡራኤሊፍ ሳሙኤል ሰዋልባፊ መነን ክርስቲያና ሰልገን መጋላ ነቀምቴ ወሉማገለ ወልዳሌ አመንቶታ ከዋላፊ መነን ክርስቲያና መጋላ ነቀምቴ ከበጀምቶታ አንገፎታ ሉቦታ አኖሌ በከቦታ ሉቦታ አመንቶታፍ መነን በርኖታ ሰንበታ አኖሌ ኩደቶርበን ኩታ ለለበ ባሃ ወለጋራ ዱፍተኒ kabajamtoota miseensota koree hojii raawwachiistootaa fi miseensota waldaa qulqullootaa wiirtuu naqamte kabajamtoota miseensota hojii gaggeessitoota waldaa tajaajila aduun keellixxoo kutaa lallaba Wallagga Bahaa kabajamtoota miseensota koree hojii raawwachiistoo waldaa daandii abbootii kutaa lallaba Wallagga Bahaa kabajamtoota miseensota koree walta'iinsa waldaalee magaalaa naqamte kabajamtoota miseensota walta'iinsa manneen barnootaa sanbataa magaalaa naqamte walumaagala kan waamichi isiniif taasifamee fi sagantaa kanarratti akka argamtan hundi keessan hunda dura waaqayyo tokkummaa qulqulleettii mana kiristaanaa cimseegee nuunis mana kiristaanaa keessa nu tursiisee baga guyyatti har'aatiin nu gahee baga nagaan nu qabee baga nagaan nuftan kanattaan suudhaan guyyaa har'aa kumaatamaan taanee haala kanaan bakka qulqulleettii kanatti akka wal arginu kan taaneef sababni ijoon hangafa phaaphasotaa kutaalee lallaba Wallagga Bahaa Horroo Guduruu Wallaggaa fi Shawaa Lixaa kan ta'an eebbifamoo abbaa keenya Abuna Naatnaa'el irratti himannaan sobaa qindaa'ee akka isaan kutaa lallaba keenya irraa ka'an taasisuudhaaf caamsaa 21 bara Araaraa 2013 irraa eegalee qindeessummaa miidiyaa televiziyoonii OCN'tiin darbaa kan ture mormuufidha. Akkuma armaan olitti ibsame himattoota lakkoofsi isaanii 20 caalle keessa lubni tokko Wallagga Bahaa aanaa diggaarraa bakka bu'anii akka deeman miidiyaa sanatti kan himan yommuu ta'u isaanis aanaa diggaa keessa kan turan waggoota 4 ta'uu isa kan miidiyaa sanarraa hubachuun danda'ame ta'ee yeroo amma aanaa diggaa keessa kan hin jirre ibsa isaaniirraa hubachuun danda'ameera. Himattoonni eebbifamoo abbaa keenya kanneen biroon aanolee Shawaa Lixaa tokko keessaa bakka bu'anii kan deeman ta'uu isaanii kan ibsan yommuu ta'u himanni hundi isaanii eebbifamoo abbaa keenya irratti dhiyeessanii kan qindaa'ee fi kan wal fakkaatu yommuu ta'u himannaa isaan dhiyeessan keessaas eebbifamoon abbaan Naatnaa'el akka afaan Oromoon tajaajilamu hin barbaadanii luboota afaan Oromoon tajaajilan buqqisanii ari'achaa jiru afaan Oromoodhaan hin tajaajilanii akka uummanni walitti bu'u taasisu yeroo isaan gara kutaa lallaba Wallagga Bahaatti ramadamanii dhufan uummanni isaan mormeeraa fi kan kana fakkaatu ture jechuudhaan himata isaan dhiyeessan yommuu ta'u xumurri himannaa isaanii akka eebbifamoon abbaan keenya kutaalee lallaba Bahaa Wallaggaa Horroo Guduruu Wallaggaa fi Shawaa Lixaarraa ka'an yoo hin ka'an ta'e garuu rakkootu uumama jechuudhaan haala nama rifachiisuun kan dabarsan himannaa isaanii miidiyaa irraa dhagahuun danda'ameera. Maatiiwwan Kiristoos haaluma armaan olitti ibsame ijoon himannaa himattoonni kunneen eebbifamoo abbaa keenya irratti kaasan yookiin gaaffiin dabaa isaan akka eebbifamoon abbaa keenya kutaa lallabichaa irraa ka'an taasisuuf kaasan nama yaada nagaa qabu kamiyyuu biratti gonkumaa kan fudhatama hin qabne waan ta'eef miidiyaan isaan itti fayyadamanis yeroo jalqabaa isaa irraa jalqabee kutaa lallaba keenyaaf ilaalchi sirrii kan hin qabne akka ta'e sagantaalee dabarsaa turame irratti hubachuun waan danda'ameef televiziyooniin OCN hanguma iyyannaa namoota dhuunfaa kanaa keessummeesse sirrii ta'uu iyyatichaa bakka isaa dhufuudhaan eebbifamoo abbaa keenyaa fi hojjettoota kutaa lallabichaa osoo gaafatee deebii isaan barinii fi
tajaajila afaan Oromoon kennamaa jiraachuu fi dhiisuu isaa osoo addan baafatin akkasuma luboota sababa afaanichaaf ari'ataman jiraachuuf dhiisuu isaanii osoo hin qulqulleeffatin miidiyaa isaan fayyadamee fedhii mataa isaanii calaqqisiisuudhaan isaa hojii amala yookiin itiksii biroodkaastii miidiyaa cabsuunis ta'e maqaa balleessiidhaan himachuus ta'e irratti argameera. Maatiiwwan Kiristoos hangafni Phaaphaasota kutaalee lallaboota Wallagga Bahaa, Horroo Guduruu Wallaggaa fi Shawaa Lixaa eebbifamoo abbaa keenya Abuna Naatnaa'el caamsaa 10 bara araaraa 2010 yommuu hangafa Phaaphaasii kutaa lallaba keenyaa ta'anii gara teessoo Phaaphaasummaatti dhufanii hangafoota Phaaphaasotaa 6 geggeeffamanii luboota dargaggootaaf shamarran manneen barnootaa sanbataa konkolaataa 50 oliin akkasumas fardaalee 50 oliin hanga laga Hadiyyaatti deemuudhaan simatamanii fardaalee fi konkolaataadhaan marfamanii qaamota mootummaanis mootoraan adda addaan gammachuudhaan kan simannaan taasifameef ta'uun isaanii beekama. Yommuu isaan teessoo Phaaphaasummaa mana kiristaanaa Gannata Birhaan Qulqulluu Gabreelii Naqqamtee ga'anis amantootni dhibboota baay'eetti lakkaa'aman kan simannaa isaaniitiif taasisanii fi walumaa galatti hundi keenya akkamiin akka isaan simanne ragaan nuuma mataa keenyan. Haa ta'u malee ergaa tibbana televizyiinii OBN irratti darbee yommuu ilaallu ergaa sobaa eebbifamoo abbaan keenya yommuu gara kutaa lallaba Wallagga Bahaatti ramadamanii dhufan uummanni isaan mormeera jedhu yommuu dhageenyu nuti warri abbaa dhimmaa callisnee bira darbuu hin dandeenye. Dhuguma eebbifamoon abbaan keenya kan afaan Oromoodhaan hin dubbanne dhaalaati. Dhuguma eebbifamoon abbaan keenya luboota afaan Oromootiin dubbatan nu buqqisuu ni ari'atu laata? Dhuguma eebbifamoo abbaan keenya afaan Oromoodhaan hin tajaajilanii? Murtoo isaa Waaqayyoof isinumaaf kan dhiisnu yommuu ta'u jarreen kun akkuma uummanni eebbifamoo abbaa keenya irratti ka'uu taasisuuf yaalii taasisaa turanii isaaniifis milkaa'in waan hafeef yaalii isaan yeroo dhumaaf uummata kakaasuuf taasisan ta'uu isaa kan hubatamudha. Haa ta'u malee uummanni keenya uummata hubataa kan amantaa isaa fi abbootii amantaa isaa jaallatu sobaa fi dhugaa adda baasee kan beeku waan ta'eef eebbifamoon abbaan keenya uummata isaanii waliin kan jiraatu ta'u. Eebbifamoon abbaan keenya dhalataa naannichaa waan ta'aniifis afaan Oromoos ta'e akkasumas afaan kanaan dubbachuunis ittiin dhalatanii ittiin hiikkatanii kan dubbatan yommuu ta'u eebbifamoon abbaan keenya barnoota mana kiristaanaa keenya hundaan kan guutuu ta'an waan ta'eef tajaajila qiddaaseedhaan tajaajila maahileetiidhaan faaruu fi tajaajila barnoota wangeelaadhaan kan hanqina hin qabnee fi abbaa ittiin leeyyaamnedha. Kanaaf eebbifamoo abbaan keenya qulqulleessaa yookiin qiddaasee lallaba faaruu afaan isaanii kan ta'e afaan Oromoon qulqulleessanii kan ittiin tajaajilan ta'uu isaanii ragaa barbaacha deemuu hin barbaanne. Ragaan isaanii nuyi fi isinidha. Egaa lubni isaan sababa afaan Oromoo dubbateef ari'atan eenyudha laata? Lubni afaan Oromoon tajaajiluusaaf isaan ari'atan eenyu laata? Maal qaba? Namni yoo Waaqayyoon sodaatee fi isa dhugaa ta'es dhugaa, isa soba ta'e immoo soba jedhee yoo dhugaa ba'e, dhugaa soba immoo dhugaa taasisee sobaan dhugaa bahee nama miidhuudhaaf yaaduun hangam Waaqayyoonis gaddisiisaa laata? Akkuma armaan olitti ibsine murtoo isaa isinumaaf dhiisneerra. Kanatti fufuudhaan tajaajila isaanii baay'ee keessaa muraasa akka armaan gaditti dhiyeessuudhaaf yaala. Tokkoffaa eebbifamoon abbaan keenya erga gara kutaa lallaba keenyaatti ramadamanii dhufanii waggaa 3 yommuu ta'u akka tajaajilli guutummaan guutuutti afaan hojii naannichaa kan ta'e afaan Oromoon kennamu taasisuu ilaalchisee hojii isaan hojjetan tuqaa tokko chaappaawwan kutaa lallabichaa afaan Amaaraadhaan ittiin hojjetamaa turan afanii akka afaan Oromoo fi afaan Amaaraa mocamanii hojiirra oolan taasisaniiru. Tuqaa 2 chaappaawwan manneen lubummaa aanolee 17 kutaa lallaba Wallagga Bahaa kan Kawaalaa Miskaaba Qidusaan Uraayeliif Saamu'eel isa Waaldibbaa fi kan manneen kiristaanaa Salgan magaalaa Naqqamtee kan manneen kiristaanaa 300 olii kutaa lallaba Wallagga Bahaa keessa
jiranii hundi afaan Oromoo fi afaan Amaaraan bocamanii akka hojiirra oolan taasisaniiru. Xalayaan tokko tuqaa sadii xalayaawwan kutaa lallabichaarraa gara waajjiroota mootummaa fi gara dhaabbattoota biraatti barreeffaman akka afaan Oromoodhaan qophaa'an taasisanii haaluma kanaan itti hojjetamaa jira. Tokko tuqaa afur manneen kiristaanaa tokko tokko kan lammiileen keenya afaan Oromoo hin dhageenye keessa jiran irraa kan hafe Kawaalaa fi manneen kiristaanaa magaalaa Naqamtee keessa jiran irraa jalqabee manneen kiristaanaa hundatti akka afaan Oromoon qulqulleessamu qaddasamu taasisaniiru. Kitaaba qiddaasee afaan Oromoos akka manneen kiristaanaa hundaaf qaqqabu taasisanii itti hojjetamaa jira. Tokko tuqaa shan manni kiristaanaa Gannata Birhaan Qulqulluu Gabreelii teessoo Phaaphaasummaa keessa jiru abbootii monoksota qofaan kan tajaajilamaa ture yommuu ta'u, sababa monoksoonni afaan Oromoon tajaajilan hin jirreef monoksota qofaan otoo hin ta'in luboota seera gaa'ela keessa jiranis akka tajaajilamu taasisuudhaan isaaniin luboonni afaan Oromoo danda'anii qacaramanii akka afaan Oromoodhaan tajaajilamu abbaa taasisan yommuu ta'anii abbootiin mana kiristaanichaattis ta'e kanneen biroo keessatti tajaajila keessa jiran keessaa luboonni afaan Oromoo hin beekne tokko tokko afaan Oromoon tajaajiluu jalqabaniiru. Tokko tuqaa ja'a eebbifamuun abbaan keenya Kawaalaa fi manneen kiristaanaa magaalaa guddittiitti kutaa lallaba keenya taatee Naqamtee irraa jalqabee hanga manneen kiristaanaa ishee baadiyyaatti qulqulleessan eebbaan faarfannaa fi lallabaan akkuma afaan Oromoon tajaajilan magaalaa guddittii biyyattii kan taate Finfinneetti kan argamu kaatedraalii guddicha Boolee Madaaniyaalaamitti televezyiinii Ortodoksii tamsaasa kallattiidhaan waxabajjii 30 bara araaraa 2012 afaan Oromoodhaan barsiisuu isaanii miidiyaa irraa hordofneerra. Tokko tuqaa torba eebbifamuun abbaan keenya kutaa lallaba keenya keessatti akka manneen kiristaanaa cufamanii banamanii tajaajila laatan taasisuuf karoorsanii waldaa tajaajilaa aduun kee hin lixxu hundeessanii akka guutummaan ortodoksoota rakkinicha hubatanii deeggarsa karaa isaanii taasisan karoorsanii muddee 5 bara araaraa 2012 galma barkumee Finfinneetti argamutti bakka eebbifamoo fi qulqullaa'oo paatriyaarkii fi eebbifamtoonni phaaphaasota aangawwan mootummaa waamichi taasifameef hooggantoonni fi hojjettoonni mana lubummaa waliigalaa bulchitoonni luboonni dubarsiisonni amantoonni ortodoksaawota manneen kiristaanaa fi kawaalota magaalaa Finfinnee argamanitti yeroo jalqabaa fi akka yaa'iin biyyoolessaa taasifamu kan taasisan yommuu ta'u, marsaan lammaffaa yaa'ii kanaa gurraandhala 29 bara araaraa 2012 akka isteediyeemii Wallaggaatti qophaa'u taasisuudhaan hangafoota phaaphaasutaa fi waamicha taasisuu fi bakka hangafoonni lubootaa, luboonnii fi amantoonni aanolee 17 akkasumas bakka bulchitoonni kawaalaaf manneen kiristaanaa magaalaa Naqamtee waldaan lubootaa fi amantoonni magaalaa Naqamtee guutuun aangawoonni mootummaa waamichi taasifamees argamanitti akka Wallaggaatti yaa'ii hafuuraa guddaa kan ta'e gaggeeffameera. Abbaa sagantichaa kan ta'e waldaan tajaajila aduun kee hin lixxu Wallaggaa Abaa keessatti kanneen aanolee adda addaa keessaa cufaman manneen kiristaanaa 15 luboonni qacaramanii fi banamanii akka tajaajila argatan kan taasise warra hafanis bansiisuuf yaalii taasisaa jira. Lammaffaa irratti dhugaadha miti eeyyee deeggarsa kennaa. Lammaffaa irratti bajata eebbifamoon abbaa keenya kutaa lallabichaatiif eeyyamsiisan ilaalchisee 2.1 eebbifamoo abbaan keenya gaaffii isaan qulqulluu sinodoosiidhaaf dhiyeessan irraan kan ka'e maallaqa misoomota kutaa lallabichaa adda addaaf oolu qarshii 500,000 eeyyamsiisaniiru. 2.2 kutaa lallabichaa keessatti manneen kiristaanaa dhabiinsa lubootaa fi rakkoolee adda addaan cufamaniif qarshii miliyoona 1 eeyyamsiisaniiru. 2.3 rakkoo manneen kiristaanaa sababa rakkoo yeroof rakkoon irra ga'e qorachuu akka danda'amuuf qarshii 133 qulqulluu sinodoosii irraa eeyyamsiisaniiru. 2.4 bajata dhaabbataa manneen barnootaa abinnatii jajjabeessuudhaaf oolu qarshii 200,000 fi 4,000 qulqulluu sinodoosii irraa eeyyamsiisaniiru. 2.5 dandamachiisuu manneen kiristaanaa fi
luboota sababa rakkoo yeroof buqqa'anii akkasumas deeggarsa uummattoota rakkoo sanaaf saaxilamaniif kan oolu qarshii miliyoona 1,1867 fi saantima 92 qulqulluu Sinoodosii irraa eeyyamsiisaniiru. Inni sadaffaan deeggarsa maallaqaa eebbifamuu abbaa keenya dhuunfaa isaanii fi tumsa ijoollota hafuuraa isaanii gaafachuudhaan taasisan ilaalchisee 3.1 magaalaa Jimmaa Arjoo keessatti mana kiristaanaa Dabra Salaam qulqulluu Mikaa'elii cinatti kan argamu hoteelli tokko mana kadhannaaf gurguramuuf jennaan walitti dhiyeenya hoteelichi mana kiristaanaa waliin qaburraan kan ka'e tajaajila mana kiristaanaatiif rakkoo ta'uu akka danda'u itti gaafatamaa mana lubummaanichaa hubatee hoteelichi yoo jajjabina manneen kiristaanaanichaaf bitame jechuun hoteelicha qarshii miliyoona 3 fi qarshii 500 walii galuun akka hoteelichi bitamu yommuu taasifamu maallaqni hoteelichi ittiin bitame kan argame liqiin ta'ee keessumaayyuu itti gaafatamaa mana lubummaa Jimmaa Arjoo kan luba Yisihaaq Taarikuu mana jireenyaa dhuunfaa isaanii qabsiisanii baankii irraa miliyoona 1 fi qarshii 400 liqeeffatanii hoteelicha kan bitan yommuu ta'u kun nama gammachiisuu laata? Mee haamlee kennaafi har'a namni mana isaa ijoollee isaa kan keessa jiraattu qabsiisee mana qulqullummaadhaaf aarsaaf gochuun amma akka inni ta'e hubachuun barbaachisaa ta'a. Kanaaf hin gidduutti dhaabee dhiifama. Manni lubummaanichaa maallaqa bittaa hoteelichaaf namoota dhuunfaa irraa liqeeffate yaa'ii qopheessuun akkasumas amantoota irraa walitti qabuudhaan namoota dhuunfaadhaaf maallaqa liqii sanaa kan deebise yommuu ta'u mana isaanii baankii qabsiisanii kan liqeeffatan baankiif deebisuu waan dadhabaniif baankichi akka mana isaanii gurguree liqii sana deebisu beeksisa itti kennuu isaa eebbifamuu abbaa keenya waan dhagahaniif kan ijoollee isaa itti guddifatu manni lubichaa gurguramuudha dhaabbadhee hin dhaga'u jechuudhaan karaa tokkos otoo boqonnaa sammuun argatiin karaa obboleettii keenya Tigist Baqqaleedhaan ijoollota mana kiristaanaa kan ta'an kan Finfinneetti argaman atleetota walitti qabuutiin waa'ee dhimmichaa atleetota kanaaf ibsuun atleetonni kunneenis otoo nuti jirru manni jireenyaa lubichaa hin gurguramu jechuudhaan sagantaa galii walitti qabu hoteela atleet Qananiisaa Baqqaleetti taasifame irratti atleet Komaander Maarqoonnati, atleet Silashii, atleet Xurunesh Dibaabaa, atleet Masrat Daffaar akkasumas atleetonni maqaan isaanii gabaasa kan irratti hin caqasamin hundumtuu kanneen biroon argamanii atleetonnii fi hoteelli Qananiisaa Baqqalee ida'amaan qarshii miliyoona 1 fi qarshii 500 akkasumas eebbifamoon abbaan keenya qarshii 100 fi 50 deeggarsa taasisuudhaan ida'amaan qarshii miliyoona 1 fi qarshii 650 walitti qabuudhaan karaa baankii Awaash mana lubummaa aanaa Jimmaa Arjootiif galii akka ta'u taasisuudhaan mana lubichaa gurguramuu irraa kan hambisan idaan isaanis hin kaffalamin hafe calleeffamee akka hafu Malaaka Salaam akkuma dubbatan koree gabaasaa dhiyeessan keessaatii warra itti dadhaban keessaatii tokko waan ta'eef waanuma tokko dubbadhuu naan jedhanii waan naaf eeyyamaniin malee as ba'uun qabu ture. Egaa akkuma beektan gabaasa dubbatame keessaa tajaajila eebbifamoo abbaa keenya keessaatii isaan tajaajila afaan Oromoo fedhii akka qaban akka barbaadan keessaa ana abbaa Walda Gabreeliitiin iyyuu Finfinnee irraa na fidaniitu koottuuti Oromoodhaan afaan Oromootiin tajaajili jedhanii na fidani. Abbaa kana qabna jechuudha laala. Namoota nagaa dhabaniifis immoo Waaqayyo nagaa isaaniif haa kennu jecha namoonni nagaa beekanii warra nagaa hin beekneef karaa jal'inaarraa deebisanii nama Waaqayyoo akka isaan taasisaniif dhaamsa keenya asumaan laannaa jechuudha.
warri dogoggoranii jiranis immoo akka isaan deebi'aniif Waaqayyo harkisaa bal'aadha jechuudha. Abbaan keenya eebbifamoo abbaan keenya ituun isaanitti hin dhaga'amin nu wajjin ta'anii hojii jalqabnee hojjumaan akka xumurruun jedha. Silas abbootiin amantii dhugaa lallabnaa. Abbootiin amantii dhugaadhaan deemuutu nurra jiraata. Qarshii tokko Hagara Sibkatii irraa otoo hin gaafatin ijoollota isaanii irraadha kan isaan walitti qabaniitu hojii hafuuraa akkasii kan hojjechuu qabna jedhanii hojii gurguddaa kan hojjechaa jiran jechaadha. Aanaa keenya keessatti ammoo wanaa ijoolleen lubummaa argatanii fi diqqummaa argatanii gara erga isaan dhufanii kaasee 400 ol ta'a. Kanaan xumurreerra sagantaa biroo mana kiristaanaa televezyiinii Ortodoksii duukaa akka taatan affeeraa keenya turteen keessan nu duukaa bakka ta'eef singalateeffachaa sagantaa biroo duukaa akka taatan hundumni keessan ol duukaa turtee gaarii.